kanatu kun eesuma akka dhufun beeku hundinuu hatama hinatama hundinuu kana garana nyaate oromo bizina godhe nan dhufa amma mootiqoosi nama wayitatu way qabatte dhufa jirti hattutti intiqoosi lash godhe fidaafani si walitti ni deebina dhashanii keenya baay'ee si jaallanna baay'ee si qaba. Thank you Bali wallahi illee ndu tokko si jaalladha si kabaji ifi tokko illee geemii qaba. Dubaaitti waan si ajaa'ibu goosoo sarguutuun argadhee waa hunda argadheera Dubaaitti nama na fuudhu sargadheera nan naqadu miila kuteen naqa warra Dubaai kadhe satiin sabdu dhugaasee ta'a hattuun eessatti jiyya baatte namatti buutu wallahi hattuun an balleessa jira keeyyuu qaamaan. Laa kona manin Dubaai din deemini dhiisi. Sobdee foggorti waan goote. Laa jechuun yoo kaati karaa dhugaarra jirta waan ta'eef namni homaa si gochuu hin danda'u jechuun ofuma eeguun bareeda jechuudhumaaf malee. Eeshi bakka ofnanee garuu hattuun hin sobde homaana gochuu hin dandeessu homaanan gootu. Tokko maa sagalee konaan deebistu kee qofa miti sagalee waa izaabbii gootu nasi akka namni tokko maa yeroo sagalee waan atti erge yeroo 89 waan atti ergame jennaan akka ilaala. Surraa fataa edin badinishi mana kiyyallee kotteroo tokko tokko. Ishi bakka ada shanii ishi bakka ishi ada shanii umurii dheeradhu ishi. Ammoo maal agaa yooman ta'e qalee ishi ila waan inni ta'e afaan sarara dhagaa kudo wallahi billahi soba miti dubbadume qaleetta birrichi danuu dhabeetta an birrii fuudhee deemus miti laasiruma birrii na jira biraa fuudhee deemaan jiru waan fuudhee deemaa raseeji nama biraa fudhatee dhufi an birrii durma taa'ee waluu fiifan kan biraa fudhatee dhufe kaameeraa dakkaratee obboleessoo inni kan na sawwara achumaan egaa kee makiinaa santi lakeessa taaru keessaa bu'eetan ilaa nan sawwaranii kottuun jedheen fayyuma koo kaasi fayyuma isaa kaasin jedheen makiinaa sin naanna'e kaafadhuun jedheen nuu nama waa hatuu miti ijoolleen tokko sammuun si qaroomeera beekita qaroomte wallahi si jamar immoo tokkum koi birrii keessa namatti hin kennina asuma taa'ina awwal birrii kee fudhu deem jedhi gorsi nama hunda. Ijoollee birrii awwaalaatiif awwaadhaaf. Ila isa kana waasinnaan fudhu akka inni waasisinii ta'uu waasinitti ma ijoolleen Dubaay keessa jirtan awwaalaa biyyatti ergattan. Toofik dedoo isin bira dhaabatee yoo isiniin galchine maallaqa keessa ittiin kennina waama ila boodumaaf isiniin jedhe laal ila waan dhugaa tokko isitti himan. Isin bira dhaabbatee maallaqa keessan isinii galcha. Yo undi Oromoon undi sin filanne taa'ina laala kanatti hojjetta taanaan Toofik dedoo wallahi yoo billahi. Wallahi bira dhaabatee galcha sokoondii tokko bira makiinaa gosoota bira dhaabatee awwaalaa biyya galfachuu barbaadan koi obsi. Harka bitaan itti kennitanii akkaawuntii keessan irratti harka mirgaan ilaaltu jechuudha. Akkanatti isinii galcha waan ta'eef filadhaa. Birrii keessan fudhatee yoo manatti galate ittiin kenninaan keessan jiru. Na jalaa fudhatee gala keessan jiru. Isin bira dhaabatee isinii galcha. Ijoolleen Dubaay jirtan. Isin bira dhaabatee isinii galcha. Eenyutu anuu filannoon koo kan. Birrii fudhatee gala taanaan an keessan jiru. Birrii fudhatee gala taanaan an keessan jirudha. Gatii taaskii isaa beekamaadhaan kennitanii fi wal beektu sana isintu wal beeka. Birrii fudhatee gala Toofik dedoo situ beesim nanna nyaatee mibbaan lagar yellem. Waraaba viidiyoona booddee akkanatti ni jineef. Wallahi billahi akka boodanatti ni jineef waraabbadha. An birrii itti kenni fudhatee galee siifa ergu hin jenne. Bira dhaabbattee naa dabarsan ma'itti akkaawuntii kee irratti. Harka mirgaa itti kennitaa kokkee isaa harka tokko akkanatti qabdee birrii koo dabarseettaan bira dhaabatte. Birrii keessii dabarsaa risiitii fudhattee si biraa deemaa jechuudha. Si biraa deemaa jechuudha. Booda birrii callaatti kennitee kuma kudha itti kenne tokkummaa sitti nu ergee akkanaan hin jedhe kamu baarikum sammaatti ijoollee nyaachisee fixa sanatti jechuudha. Akka sana miti dubbe. Wallahi akka sana miti jechuudha. Sinii galee isa kanaafi Toofik dedoo ijoolleen Dubaay keessa bakka hundayyuu natti miti Dubaay keessa. Bakka Dubaayin keessa bakka jarri barbaadaniin naqee fuudhaa fi fuuldura manatti fuutee biruma koi. Manatti rattee fuutee achuma bira dhaabattee maallaqa dabarsitaaf. Maallaqa dabarsee faatuuraa si fudhattu malee manatti ol hin deebitu na bira. Aasaa gabaa. Yoo miliyoona lama ta'e isinii baasaan jiran ilaal gabaadhuma biyyaatii isin erga waan ergu keessaan gaafatadhaa sana gabaa biyyaati sana keessaan gaafatadhaa isintu waan walii galtee. Profaayilii jala jira laa koomsi koo profaayilii jala jira waasaapii jala jira. Ila ammallee irra deebi'ee wannan uummataa himu birrii keetti gadi fuudhee galu waasii taasisaa jiru ila bora akka wal irratti dhumneefan sinii galee bora akka wal irratti dhumneefan kanan jedhaa jiru si bira dhaabbatee kokkee isaa qabdee maallaqa koo dabarsii kayii oo jettaan itti kennitee bira dhaabbatte wayyaa isaa qabda akkan si biraan deemne akkanatti dabarsi maallaqa dabarsee si galee dabarsee si biraa deemaa jechuudha risiitii si kenne akkasin ta'u an keessan jiru
Anke senjiru jechuudha. Ambeeksisa kan isinii godhe. Booda mootii ofii dee birrii fudhatee galee amaneen itti kenne si amaneen itti kenne bilbila narraa kaasuu dide nakaade an dhaga'uun barbaadu kana gonkumaa dhaga'uun barbaadu. Nama beeksisu kamiyyuu immoo ittiin haasofte filannoo keetiin malee ana sababa godhattee ana sababa godhattee booda dhuftee maqaan balleessin akka Mubaarak Musammaa. Mubaarak Musammaa nama meeqa nyaachise jechuudha beeksisa godhe. Nama meeqa nyaachise wallahi. Harkaan taappi godhaa kaa. Mubaarak Musammaa nama meeqa beeksisee nama nagaadha jedhee beeksisee nama meeqa nyaachise Mubaarak. Wallahi billahi dhugaa isiitti hima. Haati firaa nama meeqa nyaattee kutte. Doktor Biiftuu isa beeksise mana isaatti nama tokko birrii meeqa nyaatte jechuudha. Wallahi billahi. Isa kanaafi egaa gara xumuraatti kan Toofiq kanan darbu ta'a. Gurbaan kadeessa birrii Toofiq itti kennite kaameraa waraabbataa argamte sun. Ati dhugumaan gobozi. Akkas dhiira ati dhugaa. Footoo kaasi. Ittiin kennin hin amanin. Profaayilii irrayyuu footoo kee qabdi. Profaayilii waasappii irrayyuu jettee gurbichi. Footoo kee qaba. Profaayilii waasappii irra. Akkasi kuno. Kaadhaa irra. Wallahi kaadhaa nama birrii keessan itti ergitan profaayilii irra waasappii keessan profaayilii suuraa poolisii ofirraa qabsan irra kaadhaa ittiin haasaa. Wallahi irra kaadhaati ittiin haasaa. Yoo inni isiniin kennin yan riskii isaa miiliyoona tokko asirratti cufuu dandeenya isinii waliin taane. Maaliif dhugaa himne soba irra keenya yoo son taane dhugaa himne riskiin miiliyoonaan argatuuf maqaan tiriiliyoonaan bituu hin dandeenye asirratti likkii galchuu dandeenya jechuudha isinii waliin. Soba irra keenya yoo son taane dhugaa qofaan jechuudha. Dhugaa qofaan. Nama maallaqa keessan itti ergitan eenyummaasaa maalsaa sirreessaa isiniin jedhaa. Egaa waa'ee geembeetta eenyu zeeddoo geembee tokkoon qulqulleessa mucaan tokko egaa yoomee jala barreessiti. Doktor. Waan tokko. Ijoolleen wala awwaalaa birree erga chorba dalla kosko farfaali jira dhimma kamiif jechuudha. Waasappiidhaan dubbisa. Awwaalaa miti birrii margachuu barbaadan jedhi jarri beekuuti malee booda immoo hidhamtee akkanatti ni yin. La deekatiisa baaba. Okay, Doktor Najuu naa galchitaa zeeddoo geembee matti zeeddootti dawwallee finnaa. Doktor Najuu naa galchime. Doktor barreessi lakkoofsa tokko mee azaana gooteetis. Azaana gootee dubbii kana adda baasee xumuree biraa gala. Doktor barreessi. Yalla. Mucaawaa istaappiin kaleessaan borkottu siin jedhe sun suuraa nama wayinatti ergi. Lakkoofsa zeeddoo geembee keessaa deebii natti keen qulqulleessee biraa deebii akka zeeddoo natti dedde. Najuu natti kan zeeddoo san. Doktor Najuu. Maayikii qabattee jirti kiyyasitti moo? Ayyee natti sal torba tokko 5 duwwaa 5 ishii. Duwwaa 5 69. Ishii 69 ishii. 78. 78 ishii. 54. 54 ishii. 34. 34 sanbatoodha jettee? Eewwa sanbatoodha. Callis. Achumaan gidduu kanaan rakkatte beeyta wajjumaan jiraanna turre isin ijoollee aggaarooti beeyta. Amma eessa jirtire? Dubaan jirti isin kaddeen dadhabee hin kennu naan jette. Maal godhettee kuma lamatti kennite? Maani beeyta tokkuma duraan akkuma godde nyaate turre nu quphubii qabna turre quphubii sun siidhaan baanee isin maallaqa rakkatte. Ana ta'u ofiyyuun qaba. Kuma tokko siisterii korkaa fuudhee kuma tokko ijoollee biraa godhe siisterii liqeeffadheen kennee fi beeyta gara laafummaa. Eeshi. Gaafan kennuu fi sun bakka hojii jirtu jechuudha. Hojiin galle jetti beeyta bakka hojii jirtu nu dhuskite jechuudha beeyta. Sana booda godhe siisterii kootii maallaqa koonaa kennaan daruuriin barbaadaa jetti. Ani immoo dhukkubsadeen hojiirraa ba'e yeroo sana keessatti qoodan. Godenya sisteri koti wanan kaffalu dhabe warqii qofa koti baasee kaffalee tan godenya sisteri koti. Warqii gurguruu keetii haafuu sadhiisati akkasitti sirkaa fuute qofanatti mi warqii gurgureen kaffalee gurra korraa muree kaffalee sana dhiisiiti ati waan masiinsi nyaatte qofanatti mati akka feetetti kaffalee. Kennu akka macarrashaa harkadhee kadda kennu naan jette. Harkatti kennite mucaan mubee naan jettu naa asirraa ba'ee habiibti amma barreessi waa istaappii irratti mubee jedhi barreessi kan mubee ni madda jettee azaana gootu suni. Barreessa asirratti gaafa namni asirraa ba'e azaana man godhin amma barreessa amma innaan jiru kana barreessi. Sirii galee innaan jiru mubee jedhi barreessi lakkoofsa filadhuuti mubee jedhi lakkoofsa filadhuu bira kaa'i barreessi kan mubee itti azaana gootu sun. Lakkoofsa riyaa keetti sana kenni mi'aati. Suuraa si qabdaa? Suuraa sis qabdi.
Hiriyoota si lakkoofsa hiriyoota si qabdaa? Lakkoofsa hiriyoota hin jijjiiratan lakkoofsaan dubbee. Bifa liqiitiin sirkaa fudhatte moo waan kana kenne jechuun akkam? Liqiin liqeessee fi liqii liqeessee waggaadhaan bira gituun kadhu waggaadhaan bira gee dhumarra machaan lakkoofsa jijjiirrateen harkaa badee lakkoofsa biraatii dhalaqee kadhee daddabee hiriyoota siisitti argadeen ture jarrama lakkoofsa giddarratanii jiru lakkoofsaan beekuun. Lakkoofsa beektu qayyaratanii jiranii? Lakkoofsaan beeku qayyaratanii jiranii isin lakkoofsa qaxxitaa qayyarattee jirti garuu imoon siimoon dalaga. Imoon si waasaappiin siin dalaga. An qaxxeetaan barbaada ka qaxxeetaa isa lafan ittiin argadhu natti hime. Qaxxetaa siin qabu geeddarattee jirti siin waasaappiin imoon itti fayyadamti tokkummaa. Lakkoofsa hiriyaasii natti himayyee hiriyaasii. Maanni maqaan si mee natti himi? Maqaan si dhugaa faaxeedha. Inni isin TikTok irratti ittiin beekamtu? Kan isin TikTok irratti beekamtu immoo mufiida. Meetii suuraasii banii namni barbaade dhuunfa kennu namni beekan barbaanna akka jirra. Banii mee suuraasii? Bani lakkoofsa kennuuf hin barbaanna. Suuraasii baagiraawundi godhachuu beekta miti? Kan beekan baagiraawundi. Waasaappiin asitti argu? Kana karakko. Waasaappiin asirraan qaba keessaa nan buusa re'een. Suuraasii ati godhachuu hin dandeessu suuraasii? Hin danda'u baagiraawundi godhachuu suuraasii dhiifamu. Feesbuukii koo qabdaa? Aboo dubartiin Dubaay keessa. Qaba tokkummaa. Ergi Feesbuukii irraan mee? Ergi Feesbuukii irraan. Feesbuuk wo isa fooloo 140 wo isa galmo 8 akkas minaaminiin siin jedhe. Wa alaikum assalam habibi jirta saahibo abdi. Okay, faantu eenyuun himattate? Assalamu alaikum tokkummaa. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Eenyuun himattate? Qaatan nama meeqa sitti argadhee si barbaadee sitti ba'uu dadhabee wallahi eeggan si barbaadu jammareen ji'a tokko oli. Ishi amma eenyuun himattare? Toofiq jedhama mucaa Jimmaatii birrii 2,500 itti kennadhee biyya naa galche jedhee duraa yeroo 3-4 ol nagaa naa galchee ture. Boodana birrii nagaa fudhatee. Maaliin mubeette barreessite reekomentii jalatti? Mubeessiin jedhee kara mubaarikee dhaqee kara kee jedhee numan sinii barreessaa ture isin lachuu funan argadda deessi isin arganne isa isin arganne namni jara bira dhaqinaan mubeetti maal barreessite jalatti? Tokkummaa jedhee baay'ee barreesseera baal. Mucaan kaleessa dhaggeeffadhaa. Mucaan kaleessa mubeenaan jettee maanno waayistaappii nazaana gootu suni amma yeroon kee waayistaappii irraan waayistaappii kee barreessi achirratti lakkoofsa filadhuu barreessi suuraa natti hin erginaan alaa ibiirra jiru. Inni ilaaluun suuraa galee natti hin ergin suuraa. Sii galee kan mubeenaan jedhaa turte sun waayistaappii nazaana gootu amma waayistaappii irratti barreessi mubee sana waayistaappii irratti barreessi ol kottu. Booda carraan qabdu jechuudha. Azaana goote kaleessa azaana.